بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jaalawwan iimaanaa, warra nu dura dabra keessaa, gabrootan Rabbii gaggaarii warra nu dura dabra keessaa, hoggu tokko du'aa'ii godhatu maal je'e seetan? Hoggu dura eegalu, اللهم إنك أرسلت موسى وهارون إلى فرعون. Yaa Rabbi, ati Muusaa fi Haaruun gama Fir'aawnaa isaan ergite. وأمرتهم أن يقولا له قولا لينا. Akka ammaas isaan Fir'aawna bira dhaqanii jecha gaariidhaan isaan yaaman, da'waatti godhan, haala laafaadhaan isaan ajajje, jecha gaarii ja'an jette. إذا كان رحمتك هكذا لمن قال أنا ربكم الأعلى، فكيف يكون رحمتك لمن قال سبحان ربي الأعلى؟ يا ربي، yoo rahmanni kee namicha an Rabbii keeysan gabbaramaa biraa isiniif hin agarre jee dhaadatu ka mootummaa ta'e himatuufu, yoo rahmanni kee akkana ta'uu ta'e, abaaraan jenneen, deemaa lolaan hin jenneeni, jecha laafaa ja'a jetteeni. Yoo rahmanni kee nama ani Rabbii keeysan je'uufuu rahmanni kee akkana ta'e، فكيف يكون رحمتك لمن قال سبحان ربي الأعلى؟ Rahmanni kee duba nama سبحان ربي الأعلى je'eefuu akkamaa ta'uu jee jechu. سبحان الله. Tanaaf obboleeyyan kiyya, Rabbiin سبحانه وتعالى nama qixaaxuurra namaaf araaramu jaalata, dhorkachuurra hannu jaalata. Tanaafuu Rabbi akkanaa qabnaa beeynee galata galchinee ganamaa galgala isaaf haa bitamnu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.